Ashamaa dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee odeeffannoowwan wayitaawoo qabannee jirra. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Naannoo Amaaraatti hidhattoonni finxaaleeyyii Faannoo 100 ol humna tikaaf harka kennatanii jiraachuu dhagahamteetti. Kanneen daandii nagaa didan irratti immoo tarkaanfiin laallessaan fudhatamee jira. Keessumatti naannoo Amaaraa godina Kibba Gondar aanaa Armaacoo iddoo addaa Moosaabeet jedhamee beekamutti gootichi raayyaa ittisa biyyaa garee finxaaleeyyii Faannoo gurmooftee uummata saamaa jirtu irratti tarkaanfii fudhateen injifannoo gurguddaa galmeessee jira. Injifannoo argame kanaanis miseensota finxaaleeyyii 16 yoo lubbuun dhabaman 12 immoo madoo cimaa fi salphaan adabuun meeshaalee waraanaa gosa adda addaa dugda diinaa irraa hiikuun mootummaaf galii taasisuun isaa beekamee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoo wayitaawoo qabannee asumarraan golomnaa yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma.